faallaa taate. Tokko tolaa tokko dabaa, tokko qabaa tokko dhabaa. Kaan dureessa kaan hiyyeessa, kaan hamaadha kaan bayeessa. Tokkoon kolfa tokkoon gaddaa, tokkoon jiru tokko maddaa. Kaan gabaabaa tokko dheeraa, kaan jiraataa tokko kiraa. Tokko fiigee kaan qaxxisee, kaan niitaa kaan daaddisee. Tokko siqee tokko dhaabbee, jiruun dachee faallaa dhaabbee. Tokko quufee kaan deeffata kaan agabu, tokko abbaa dhibbaatti kaan hin qabu. Kaan jaalala fedha tokko jibbaa, kaan tokko hidhabe tokko dhibbaa. Kaan wallaalaa tokko beekaa, kaan duuressa tokko deegaa. Kaan callisee kaan dubbataa, kaan hin beeku tokko bataa. Kaan nagaa barbaada kaan jeequmsaa, kaan qarshii barbaada kaan beekumsaa. Waan fedhu hunda keessaa yommuu tokko argatu, waanuma argateen danda'een jiraatu. Kamtuu naafe jedha yaada isaa lamattira. Si'a dhibbof ilaala qaawwi koo eessa jiraa. Gaafa mana argatu konkolaataa qajeelaa. Yommuu naqamtee ga'u Finfinneetti qajeelaa. Yommuu konkolaataa argatu yaanni isaa kan biraa. Yaaduma isaa irraa boruu akka kophee jijjiiraa. Tokko arginaan tokko dhiba jiruun lafaa walan kaaka. Soorumni gatii hin qabne siyyuma balaan kaaka. Buphaa soorumni buusu rakkina balaa buusaa. Fayyadama wallaallaan qarshii rakkina kuusaa. Jiruu lafaa kanatti yaada kee rarraastee maaliif of gaagurta mana keetu obbaaftee. Kaayyoo keetti milkaa'uuf tokkotti cichoomi, riyyaa dhugaa argachuuf tokkotti bichoomi. Ati gatii qabda gatiin kee iyyuu qaalii. Dhugaa iddoo jirtu dhaabbadhoof ilaali. Dhugaa kee ofitti mi'eenyummaa keetiif duuli. Waan jechaa silaan qabu jiraadhuutuma buli. Yoo jiraattee na gargaartaa anamaa kee silaan fedhu. Fayyaa ta'uu kee jibbeen jiraatiin siin hin jedhu. Bara quufinaaf jiraadhu hidda koota naaf situ. Rakkoo taatus narraa nafiin ani hiddi keessirraan citu. Kaanoo qabee kaanoo dhabee jiraachuudhaafis qajeela. Kaanoo dabee kaanoo tolee qabachuudhaafis qajeela. Tuullaan abdii kana baatee jiruun dachee faallaa taate.